yaa goobana kaleessa uumamni keessan Oromoon uumamne Oromoon balleessuuf isin uumatani Oromuma keessa erga Oromoodhaaf waan tokko hin goone maqaa Oromootiin kursii Oromoorra maal nu gootaa teessa gaafii Oromoodhaa takkattiin deebifne deebiin isii eessa hin deebisa jedhaa kiisii tanaafuu ta'e kiisi mataan keessa Oromoon tokkocha Oromoo kam jarta Oromoo kam diita waggaa lama ciiftee filannoon gadhuufnaan amma na filadhaaf karaa tolcha jette akaafaa fudhattee ganda keessa fiida tasa hin taarine filannoon dabartu sin filannuun jiida hin baratta malee batiitee sanirraa barachuu hin dandeenye osoo yakkamtootaaf shakkamtoota ta'uu keessanis hin beeynu sirrooytani jennee nu isin amanne amaanaa kennalle isinii kennanne kursiirra sin kenne amaanaa kennalle karatti nyaatanii bakkaan nuuf hin geenne waan dhufu hin beeku namni waan dabarteen beeyne guddifne gattina akkana nu gootani jennee nuti nayne aadaa wanti buutii dhagaa fuuna jennee buutii lafaa fuunee matarra uf kenne nurraa bu'i jennee warwaachuutti jirra mana jala teenne maal teenne warwaanna buutii lafa buufnee dhagaa lafaa fuunee mataa keessa dhayu amma kanaan booda buutii fi bofallee amanuun hin ta'u duute jenne malee jarri warra biyyee arraabeetiin ka'u Ola baatummee dhagaa dhaabde nagaa buufte seenee Itoophiyaan hin hafne Eertiraan hin hafne gammachuu dhiichifne wal keessa ceceene tooftaan kan ta'e garuu lola dhaabuu miti lola lama yeroo tokko seenuun feene addunyaarra fiitee gargaarsa horiitiif gargaarsa meeshaalee waliin sassaabattee humna waraanaalee bakka tokko jatti walitti dachaafattee sababa kana waggaa 100 dhiitee bulcha jettee karoora baafattee turin taatuu dhiifi karoorri akkasii Haayile Sillaasee kalee galaafatte haaleessuma kana maqaa nagayaatiin addunyaa irratti argattee badhaasaa hadha gaddeebite ummatuma kan kee yoo fittuu rasaasaan hojiin kan kee kun addunyaa maqaleessii kenne badhaasaa gaafii keessa galchee qaaneesse mataansaa hojii fi wallaggaa maqaa waraanaatiin waraana leenjifte irratti bobbaafte ummata qulqulluu dubartiif daa'imman lafarraa hobbaafte isiin guyyaa tumtuu jaarri halkan tumaa maaliif sabni kenna jirtuu lamedhumaa sababni isaa maali mee kana nuuf hima hojiinis Oromoo wallaggis Oromoo ilmaan Oromooti obboleeyyan teenna hanga ati jara lafarraa duguute nafxanyoota waliin gara keenya dhuftu maaf teenne si'eeyna artiistoonni sabaa wardiyyaa sabaatiin urraa hin tuqinif dhiisii saba kenna yoo dhiisuu katittu rasaasa geerarsaa siirra gadi kenna abiyyootti loltuu Oromoo bobbaase lafarraa hobbaate jenne maqaa kan kee galmee seenaa keessa dhaloota boruutiif galmeessinee kenna yookaan atattamaan Oromiyaa keessaa loltoota keeyyaa fi kumaanti poostillee osoo olteen bulen uummatarraa kaasii uummata dammaqe uummata beeke uummata wal beeke intarneetii cufuun ukkaamsuun basaasaan amantii fi kutaan gargarii kokkootte gochuu hin dandeettu hidhaa fi rasaasaa furmaatan ta'u gaafilee deebisaa nama hidhuu dhiisaa akka hiitan gadhiisaa nama tumuu dhiisaa warra tumtan kiisaa kafixxa rasaasaan gumaa namaa baasa yoo uummanni bal'aan ifiin fedhuu didee maaltu hidhannoodhaan ganda namaa kee isin fiisuu fidee baarrii qawwee humnaan nama bulchan taree yaa nafxanyaa qawween nama bulchuu baree
abdii teessan kutaa isin nyaatte sareen ishoo uummanni Oromoo kuchintee lafaa uummanni Oromoo walakkaree lafaa Oromoon tokkocha Oromummaan lafee Oromummaan dhiigaa Oromummaan lafaa yeroo lammii teenna kumaanti poostiidhaan lafarraa tuquu bal'aammiin kun maarrafaa jaarri jara fidee nuu dhufuu wayaafaa ammumaan dammaqaa dafaa ka'aa lafaa walitti birmadhaa walin laaluun fafa wallakka duwwaamii tokko kennaa gargar nu qoqqootee nu caccabsuuf cufaa yoo dhaabsisuu baannee jaarri itti fufaa miidhaan wallaggaa fi gujii irratteenu baraaqee kennas boru deemee dhufa ishoo adabadhaa ta'aa laakkisaa yaagantu waa'een bilsigina dubbii lamaan galii isin hin galtu yaa holotii baddee holola dhoofina hoolaan gaafa qalanka samii agartu bishaan kuluun jigaa kuma dhaqqabde silaafuu ol qabdaa kajige hin hartu osoo keessan beeyne wacan guddisina akkuma kaleessaa dogoggoruu maltu ulaa banaa hunda manuma seetanii goda jawwee seenuuf silamaaf jarjartu bilsiginaan baanan dhaaba goobanoonniif naftanyoonni dhaabde aangootti dacha'uuf tooftaadhaan daldaltu qilleensi ammaa kuuna bomboleettiidhaa dhagaamu karaa fedhiiroo hin agartu ofirra gattaa keessa raafamina dhaabubbeen dabartu yoo gattaa'uu didde obomboleettiidhaan boodaree dhabamtu galaana bubbisu tambalii furga'uun markaba daddaaku yaabbachuun hin ta'u bilsiginaan kunis osoo hin dhaabatin daddaakutti jira itti hin tuutina kun waan lafa dhayu gommaan jala dho'ee motorri gubate didee jira ka'u ka Oromoo taate tokkollee yaabbatin markabichi kun Oromiyaa keessa deemuu hin danda'u ishoo yor kubbaa bute lammaa harkaan gahe lammaan kubbaa bute gara abiyyi dhahe abiyyi rukute kubbaan goolii ta'e jarri foorfeen bahe akkana taphatee geeba laakkochiise taphataa wal ta'e osoo jedhaa jiru hadha gaddachaana yoo nuti wal hirru diinni kubbaa dhahe nutti gaddeebise akka kubbaa hulaa ta'e na gubbaa taphachuutti jiran hin agarre marru malli ammaan tana daddafee nu baasu taphaa fi taphataa hattaan dirree kubbaas dafnee haa jijjiirru tooftaa diina keenya kalee ofirraa cabsineen tokkummaa uummata onnee saba keenya surrii saba keenya daddafnee haa qarru tokko kennan gargar nu qoodanii nu mo'achuuf malee akka taankiif jetti nu mo'uu hin dandeenye hin beekani jarru jijjiiramni dhufeen shakkii tokkoon qabu akka ajaa'ibaa kanatti hidhaa dhufe erguma masaraa mootummaa keessa lukaan seene sirni nafxanyaatiin butameetiin kufe abiyyi osseenan gaafii oromoodhaa takaleessa kaate ta lubbuun oromoo kumaa fi kitilan jaarraa tokkoof qixxee irratti obbaat osoo hin deebisin hulaa irra dhiisee ofumaa osseenee hulaa gadi cufee sirna nafxanyaadhaa qabrii keessaa baasee nafxanyoo tokkofte harka qabee kaasee dabalamaa jechuun dhagaa harka kaayee hulaa jalaa banee nutti gadi yaasee hiriira nu baase hin dagate malee hiree nafxanyaatiin hiree oromootu aangoo isa baasee addunyaa irratti maqaa itti godhee noobeelii badhaase kana duwwaa miti qabsaa'ota cimoo warra qabsootan fuuldura furgaase warra aangoo irraa ofii gadi bu'ee aangoo isa baase akka Dr. Lammaa Magarsaa warra dhiira raase akka Xayyiba Hasan kaan aangorraa buuse kaan bakkarraa kaase OPDO duree aangoo ol deebise warra lammaan kalee aangorraa harcaase nafxanyoota hedduu kaawwan ofii marse kaan of jala dachaase halkanii fi guyyaa masaraa Minilik haaromsuuf fufe osoo qabrii qotu qabrii keessaa baase kitaaba nafxanyaan kalee waliin kufe waan nuti beeknu filsifinnaa jechuun baasee baatee gadiin dhufe uummanni fudhanne kuwwan hin tartaase kuwwan gubu fufe filsifinnaan kufnan biltsiginnaa jechuun dhaabotee caccabsee walitti babbaisee dhaabee gadiin dhufe sunis hin dhaabanne Oromiyaa keessatti Oromoo biratti naannoo Amaaraatiif nafxanyoota duwwatu olii gata farsa waan dhaabata kufe. nafxanyaaf goobana geerarsa tokkochaan walii isii shafaa biltsiginnaan baanan shasha'amtee jirti iddiri himaa fi durumba afuuftuun haa afuuftu dafa boottuu fi boochiftuun mul'in fi hidhattee qoma ofiitumaa haa dhiittuu fi lafa duuti araattiiloo awwaalli gondarii awwaalan dhaqqabdan taaziya magaa yoo dandeettan tarii. Iba de qeerroo qarree barattoota teenya warra ofii dhumee aangoo isin baase isin aangoo baanan dursa qeerromaa fi qarree hidhuu isin kaase biyyi nagaa ta'uu namni nagaan bara barattoota teenya warra naannoo Amaaraa keessa ukkaamsitan dafaa gadi dhiisa gara maatii jaraa atattamaa rara
Aadaa isin duruu barnootaa fi nuti nama waa barate achitti ukkaamsuuf maqaa barnootaatiin ergitanii qaraa. Ilmaan abbaa qabdii dafaa qabdi yaasaa barana wal fuune wal gadhiisaa hin jirru filannoo duwwatu gargarii nu baasa.